Israel. The Israeli government. Caamsaa 14 bara 1948 Yihudootaaf guyyaa gammachuu, guyyaa addaa ture, guyyaa dhaloota isaaniiti. Arabootaaf garuu guyyaa jalbultiin badii isaanii, guyyaa waraanni itti labsame jedhameetu amanama. Garuu Yihuudoonni dachee Filisxeem irratti biyya ta'anii Israa'eliin hundeeffachuu dura eessa turan? Viidiyoo kanaan seenaa kana duubatti deebinee isinitti himuuf deema. Yihuudoonni akkamiin biyya barbaadu akka eegalan hubachuuf seenaa bara 1980moota keessa ture duubatti deebinee haa ilaallu. Yeroo sana Filisxeem qaama naannawaa Impaayera Ottomaanii fi Sooriyaa guddittii jedhamuun beekamu turte. Warri Filisxeem irra jireessi Musliimoota, Kiristaanonni fi Yihuudoonni lakkoofsaan xiqqoo ta'anis turan. Yihuudoonni ummata hunda keessaa 5% qofa turan. Kana kan kaasneef taateen kun godaansa Yihuudootaaf ka'umsa ijoo waan ta'eefidha. Biyya abdii keenyaa jechuun godaansi Yihuudootaan gara Filisxeemitti taasifamaa ture kun Aliyaa jedhamuun beekama. Baay'een isaanii Raashiyaa irraa ka'uun gara Filisxeemitti ka godaanan yoo ta'u, wayitaachi turanitti Yihuudoonni hedduun ajjeechaa bulchaa Raashiyaa yeroo sana Jaar Aleksaandar lammaffaa keessatti hirmaattaniitu jedhamuun adabbiin du'aa itti murtaa'ee ture. Haleellaan Raashiyaa fi baha Awurooppaa keessatti uummata Yihuudaa irra ga'aa ture kun farra seem ka jedhamu yoo ta'u, maqaa pogroms jedhamuun beekama. Yeroo sana Yihuudoonni Filisxeem ga'an lafa qonnaa fi iddoo mana jireenyaa xiqqoo argachuu danda'aniiru. Warri kunneen kibuutz jedhamu. Sochiin ilaalcha farra seem qolachuuf warra Awurooppaa eegalan Zaayonizim jedhamu godaansa jalqabaa Yihuudootaa kanaaf tumsaa ture. Sochiin Zaayonizimii biyyoota Awurooppaa wal ga'ee ture kun boodarra warra Yihuudaa biratti fudhatama guddaa argate. Sochii kana adda durummaan kan adeemsisaa ture immoo gaazexeessaa Astroo-Hangarii Teodoor Herzl ture. Hayyuun seenaa Yorges Ramos akkas jechuun ibsa. Inni rakkoon Yihuudotaa amantii osoo hin taane rakkoo sabummaa akka ta'etti ilaalaa ture. Kanaafuu Herzlii fi sochiin Zaayonizimii Yihudummaan fudhatama akka argatu gochuun Yihuudoonni akka saba tokkotti ilaalamanii fi rakkoo Awurooppaa keessatti isaanirra ga'u jalaa bakka itti daheeffatan uumuuf hojjechaa turan jedha. Haa ta'u malee sochiin Zaayonizimii deeggarsa idil-addunyaa isa barbaachiseera. Yeroo sana biyyoonni bebbeekamoon biyya Yihuudotaa ijaaruuf iddoowwan hedduu yaada keessa galchanii turan. Arjentiinaa hanga Yugaandaa, Madagaskar irraa haga baha fagoo Raashiyaatti fulla'utti bakka hedduu yaadaniiru. Ta'us Yihuudoonni Filisxeem faana seenaa fi amantiidhaan waan walitti hidhamaniif godaansi Aliyaa jedhamu haga jaarraa 20ffaatti itti fufe. Yeroo kana keessatti ture Teel Aviv kan hundoofte. Egeree Filisxeemotaa kan murteesse garuu waraana addunyaa tokkoffaadha. Yeroo kanatti Filisxeem Impaayera Ottomaan jalaa baatee Biriteen harka galte. Waraana addunyaa tokkoffaa bara 1914 fi 1918 gidduutti dhiiga hedduu dhangalaas lubbuu namoota kumaatamaan lakkaa'amanii galaafate keessatti baha giddu galeessaaf xiyyeeffannaan addaa kennameera. Faallaa Impaayera Ottomaan ka turte Biriteen naannolee bulchiinsa Ottomaan jala turan hedduu harkaa baafachuun to'achuuf fedhii guddaa qabdi ture. Yeroo sana Biriteen bu'aa Suwiz yookiin Suwiz Kanaal to'achuun maallaqa hedduu irraa argataa turte. Dhimma kanarratti Yorges Ramos akkas jedha. Bara waraana addunyaa tokkoffaa mootummaan UK aanga'oota Ottomaan irratti bulchiinsa isaanii keessaa fonqolchi akka ka'u qindeessuun bulchiinsa Ottomaanii fi humna bulchiinsi kun qabaachaa ture dadhabsiisuu keessatti adda durummaan hirmaataa ture. Biriteen karoora Impaayera Ottomaan laaffisuu galmaan ga'achuuf naannawa sanatti bulchiinsa Arabootaa akkaan guddaa ta'e akka ijaaramuuf akka deeggartu waadaa seenuun Arabootatti maxxante. Yaadi kun bara 1915 fi 1916 gidduutti xalayaawwan bulchaan Makkaa yeroo sanaa Hussein bin Ali fi Kaayirootti ambaasaaddarri Biriteen Henry McMahon waliif ergaa turaniin dhihaate. Kana booda Araboonni Filisxeemii fi kaanis loltoota Ottomaan irratti finciluu eegalan. Biriteen yaada kana xalayaadhaan Yihuudootaaf dhiyeessite. Bara 1917 waliigaltee jedhamee kan waamamu xalayaan ministirri dhimma alaa yeroo sanaa Biriteen Arthur James Balfour barreessan hawaasa Yihuudootaa UK buufatan ka hoogganan Baron Lionel Walter Rothschildiif ergame. Xalayaa kana keessatti mootummaan Biriteen Filisxeem keessatti biyyi Yihuudootaa akka hundaa'u deeggarsa akka taasisu eerameera. Haa ta'u malee uummata naannawa kana jiran kanneen Yihuudaa hin taaneef mirgi isaanii akka eegamu qabiyyee xalayaa kanaa keessatti ifatti taa'eera. Akkaataa karoora Biriteeniin biyyoonni Arabaa bara 1918 milkaa'aniiru. Bakka tokkotti bulchiinsa Ottomaan jala ka turan biyyoonni baha giddu galeessaas bu'uura waliigaltee kanaan qoqqoodaman. Jalqaba irratti Filisxeem bulchiinsa Ottomaan jalaa baafamuun to'annoo idil-addunyaa jala turte. Boodarra garuu Biriteen Filisxeem bulchuuf fedhii fi qophii akka qabdu yaada dhiheessite. Yeroo sana reefuu hundeeffamarra ka jiru League of Nations kan boodarra dhaabbata biyyoota gamtoomanii ta'e bara 1922 yaada Biriteen Filisxeem bulchuuf dhiyeessite fudhate.
Filisxeem bulchuuf itti gaafatamummaa fudhachuun mataan isaayyuu erga of danda'e qaba ture. Bulchiinsi tokko isa kaan erga injifatee booda naannawa itti injifate bulchuuf wayita of harka galfatu jiraattonni naannoo sanaa ofiin of bulchuu hin danda'an ergaa jedhu dabarsa. Yeroo sanas jiraattonni Filisxeem irra caalaan Musliimoota turan. Lakkoofsi Yihuudotaa ammoo suduudumaan dabalaa deemuun dhibbeentaa 11 irra ga'e. Lakkoofsi uummataa bara 1931 taasifames lakkoofsi Yihuudotaa dabaluu agarsiise. Kanaaf ammoo sababi gochaan farra Seem Awurooppaa keessatti dabaluudha. Godaansi Yihuudotaa daran dabaluun lakkoofsi isaanii dhibbeentaa 16 irra ga'e. Lakkoofsi Yihuudotaa dabaluu hordofee muddamni Arabootaa fi Yihuudoota gidduutti hammaachuu eegale. Bara 1936 Filisxeem keessatti bulchiinsa Biriteen irratti fincilli ka'e. Maloota mormii keessaa inni ijoon lagannaa hojii ji'oota 6 turedha. Bilisummaan Arabootaa akka mirkanaa'uu fi qubsumni Yihuudotaa akka dhaabbatu yookiin akka hafuufis gaafataniiru. Haa ta'u malee fincilli ni fashalee. Mormii kana keessa namoonni kumaatamaan lakkaa'aman dhumaniiru. Warraaqsi biyyaalessaa Filisxeem taateewwan itti aananii mudataniin baay'ee dadhabe. Yeroo waraana addunyaa lammaffaas lakkoofsi Yihuudoota gara Filisxeem godaananii yeroodhaa gara yerootti baay'ee dabale. Keessattuu mooraan warra Naazii bilisoomuu hordofee ajjechaa jumlaa raawwachuu eegaluun isaanii wayita baramu lakkoofsi Yihuudoota gara Filisxeem godaananii yeroo kamuu caalaa dabalee ture. Rakkoon Filisxeem akka furamu dhiibbaan idil addunyaa yeroodhaa gara yerootti Biriteen irratti heddummaachaa dhufe. Naannawa kanatti fudhatamummaan Biriteen Araboota birattis ta'e Yihuudoota biratti ni hir'ate. Kanaaf agarsiistuun tokko Filisxeem keessatti teessoo bulchiinsa Biriteen ka ta'e Hoteelli King David adoolessa 22 bara 1946 haleelamuudha. Haleellaa hidhattoota Zaayinizim maqaa Irgun jedhamuun beekamuun raawwate kanaan namoonni 92 ta'an ajjeefamaniiru. Taateen kun Biriteen haala jiru akka dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti dhiyeessituuf sababa ijoo ta'e. Kana hordofee Koreen addaa dhimma Filisxeem ka biyyoota walaba ta'an 11 of keessaa qabu hundaa'e. Koreen dhimma Filisxeem harkaa qabu kun dachee kana lamatti qooduun walakkaa Arabootaaf walakkaa Yihuudootaaf kenne. Yerusaalem immoo bifa adda ta'een sadarkaa idil addunyaatti akka hoogganamtu yaadi dhiyaate. Wixinee 181 jedhamuun kan moggaafame yaadi kun lafa Filisxeem dhibbeentaa 55 Yihuudootaaf kan hafe dhibbeentaa 45 ammoo Arabootaaf kenne. Yeroo sana lakkoofsi Yihuudootaa harka 1/3 qofa ture. Yaadi kun kora waliigalaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii 39 bara 1947 taa'ame irratti dhiyaachuun sagaleen itti kenname. Pirezidaantiin korichaa kanaan bu'aa filannoo yeroo sanaa ibsan. Murteen Koree addaa dhimma Filisxeem sagalee deeggarsaa 33 mormii 13 fi callisa 10 fudhatama argateera jedhan. Ameerikaa, Soviet Union, biyyoonni Awurooppaa fi Laatiin Ameerikaa hedduun deeggaraniiru. Masrii fi biyyoonni Arabaa kaan yaada kana kuffisaniiru. Itoophiyaa, Biriteenii fi Chaayinaa dabalatee biyyoonni 10 sagaleen kennine. Murteen kun Yihuudootaaf mirga gammachuu addaa uume, Araboota ammoo guddoo mufachiise. Osuma murtee darbe hin fudhatin biyya haaraa of biratti argan. Warri biyya ammoo biyya malee hafan. Caamsaa 14 bara 1948 guyyaa dhaloota biyya Yihuudootaa Israa'el ta'uun wayita labsamu warri Filisxeem ganamuu hubatan. Warri Biriteen waggoota 25 ol erga turanii booda loltoota isaanii qabatanii Filisxeem keessaa bahan. Sa'aatii muraasa booda Filisxeem keessatti hoogganaa dhaabbata Yihuudootaa akka ta'an David Ben Gurion mootummaan Israa'el hundaa'uu labsan. Guyyaan kun Arabootaaf guyyaa dhumaatiin isaaniitti jalqabe ta'eera. Hundeeffamni Israa'elii fi jalqabbiin waraana Arabootaa walitti hidhata guddaa qaba. Filisxeemonni kumaatamaan lakkaa'aman qe'ee isaaniirraa buqqaafamuu fi ajjeefamuun achumarraa eegale. Waggoota 18 siqan booda Israa'el amma toora biyyoota humna waraanaa fi teknooloojiin dursanii keessa galteetti. Filisxeemonni ammoo ammallee beekamtii biyyummaa argachuuf ifaajaa jiru. Sababa kanatti naannawa kanarraa waraanni dhibamee hin beeku. Israa'el biyyoota ollaa waliin yeroon itti nagaan jiraattee hin jiru. Kanaan lubbuun lammiilee kumaatamaan lakkaa'amanii gaaga'ameera. Namoonni miliyoonatti lakkaa'aman qe'ee isaaniirraa buqqa'aniiru.